Qoyi koomantii irratti galtanii inni isin na arrabsitanu maa inni? Si malee immoo eenyu arrabsure? Aangoos fudhattee biyyas to'attee nan arrabsina maal jechuudha? Jiruun kiyya jooljuusii miti. Akkuma kanaatti lafaa kaatee waan baxabbaxxu miti. Waa tokko arrabsitee dhiiste. Mobali na nga. Kaso. Jiruun tiyya joolijuusii miti adeero. Jiruun tiyya aanan ijoollee xixiqqootii miti. Akkanuma lafaa kaatee baxaabbatuu hin dandeessu adeero. Deem jiruu tee baxaabbate. Qoyi Jawaar, Itoophiyaa kan baxabbatu, kan cinqu saba kami? Itoophiyaa kan cinqu saba sadii. Saba sadan kana qofatti Itoophiyaa cinqaaraa Jawaar? Jarroo jara kami, saba kami? Oromoo, Amaaraa, Tigree waggaa 400f wal lola sadeeniititu tokko tokko cunqursuuf deemuutu rakkoodha. Qoyishi Jawaar, kan Itoophiyaa dhiisiiti kan Oromiyaa nutti himi. Kan Oromiyaa hoo jara kamtu cinqaa jira? Oromoo keessatti sadii jira. Maqaan dhaamoo Arsii, Wallagga, Shawaadha. Sadeen kun addaan eeguu barbaachisa. Sadeen addaan eeguu. Warra hafe immoo haqa isaanii eeguudha barbaachisa. Kuni barbaachisaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii Oraa? Baga nagaan dhuftan. Har'as sagantaa qashtii qashtiisi. Qashtii qashtiisii qabannee bakka keenyatti argamnee jirra. Chaanaalii kana immoo yoo jaallattan like, subscribe gochuu akka hin daganne. Gara viidiyoo keenyaa. Shaasha jawwaala kooti cabe koppilinkii godhaa mee shaasha inni duraa cabe malee waa biraatti finnumne laal uffata agarsiifachuuf na seetu isin kanatti hin qaban. Fuula jawwaala kooti mul'isu dhiisu alaabaa kana dubbaa rabba koo fidde maa gasartu shukuran shukuran yaa abosan maa gasartu kaleessa moo wal lolaa olle. Kafarinaa wal faarsuudha malee gabbaa kaleessa wal lolaa olle. Guyyaa sadii keessaa guyyaa tokko numa wal lola dirqama kun. Eessa na qaara mobaayiliin koo jira. Koppilinkii yoo gochuu dhiiste immoo birriin hin qaban waan bitadha. Dubbatti deebi'a. Nama rasiisifanii ijoollee uffata agarsiifatan nama rasiisifanii. Ergasii gizee sabiyyummaa keessanii akkas uffata agarsiifachuudhaan safara keessa zoortaniittu garuu. Hin zorree? Wallaayidha. Kittibaatii wayitii sana fa'a bakka. Kittibaatii sana kattabamaati. ምንድን ነህ አንተ? ምንድን ነህ? ሰው ነህ ወይስ ምንድን ነህ? ኧረ እንደው ይሄ አፍህ አንተ እኔ እንጃ መቼ እንደሚያባራ አላውቀውም። Eshi jarri keenya immoo jarri baddaadhaa galaniiru jennu walgahii keessatti rafiitii rafaa jiru. Maafan achi keessaa ba'e jedhaa jira natti fakkaataa inni tokko mehmee ilaalaani. Qabsoo nama dhuunfaa, qabsoo nama tokkittii qabsaa'aa turre jechuudha kanaan durayyuu. Oromoon qabsaa'ee bilisoomeera ammayyuu. Qabsoo nuyi turre kan nama tokkittii turre jechaadha. Oromoon bilisoomee jiraachaa jira amma agarree bilisummaa jechuudha asitti dhufnee agarreeyyuu. Ofumaa jooraa turre malee dhagageeyyuu. Kanaaf inni jiruyyuu inni hafee jirullee ammayyuu eessa akka ga'uu hin qabu. Wal facaaseera kallattiin harkatti rukutameera sababa ta'eef dhufuun. Eshi misxira achi keessa jiru ni minaati xalaataaf karaa banuudha. Garuu tu deebi'amee bareedudha. Tu gara maatii keenyaatti galle. Maatiin keenya kunoo bo'aa jira dhugaa rabbicha. Mee mee ilaalanii. Ammayyuu warri gale galee, an ammayyuu warra bakkee jiruufan boo'a. Warra bakkee jiruttan boo'a. Mar'imaan koo jigseen boo'a. Ilaa harma noosise waaqatti qabeen boo'a. Garaa nuu laa. Dhugaa rabbicha mangistii ilaalaniitu hin ta'in jaruma kana, jaruma haadha boossu kana, imimmaan boo'u kana, ija boossu kana laala achi keessa taa'uun hin jabaata, jaruma kana jedhaniitu galanii baay'ee barbaachisaadha. Kanaa koo bakka shufeerii lama sadii boossisanii dhufanii akkas caffaru. Shufeeriin achii bu'aa jarri asii caffaru. Ijoo algaan kun nama laman ga'a ilaali. Ilaala asirraa. Asirraan ilaali. Kun asiin xiqqoodha. Gara kanaan xiqqoodha kun waan dhumarra hin jira jechuudha. Dhumaa kanarra hin jira. Annan gangaladha fa'i halkan. Wallaahi gaafa gangaladhe lafa bulu fa'i jira. Biraa yoo gangaladhe yoo waan fuudhu ta'e. Isuma ta'e mabraatiin hin cufama moo ifaanuma kana keessa. Birrii meeqa algaa dhumti kuni dhugaa nan bitadha tun yoom birrii maa eessatu manni kan arabaati malee kan koo miti as taa'een dalaga malee yoon dalagaa irraa bahee isin mala akkuma isaan na dhibe. Badaa cinqamteetta dhugaa rabbichaa, cinqii kee kana rabbumti siif halaalu malee. Inni rafuu lakkoo hin qabu bakka saleenii dhumaaf teerruma ciistu isaa rakkoon hin jiru, garuu manattii dhumaa bo'i, manattii dhumaa achi keessatti arabattii dhuma yookiin hangi godhi malee. You can wish. Kiw jechuun amma ka. Horiin itti baase jechuun amma ka. Rifatuun amma ka. Kiw jechuun amma ka. Bakka yeroo al tokko tokko hojiin dhibamu akkuma kanaa bakka just fataa. Tiiktookiin siluma akkanuma afuufamte bakka yeroo si dabbaru keessatti just fataa irratti jetta. ንግግሩ አያምር፣ ፊቱ አያምር። ምን አይነት ጉደኛ ሰው ብቻ እንደው Gowwaan gizee maallaqa argate lubbuun tantee qarshii meeqa siin ja'a lubbuu tee sirraa bituu fada obbolummaan beeku adeero rabbi gowwatti addunyaan kanneen jiddu galeessa namaa ta'e jiraadhu osoo qabduu akka nama hin qabne osoo dhabdee jirtuu akka nama qabu jiddu galeessa namaa taatee jiraachuu qabda adeero that's it. Itti nu himi meemee jara tokko tokkotti dhugaa rabbichaa kun haasaa dhugaati haasaa dhugaa. Garuu al tokko tokko namatti faraduun isin cima beektu horota. Gizeenni qabeenyaa hin qabne sana gizeenni rakkatu sana keessatti nama of biraa dhabeetu abbaan qabeenyaa meeqa jiru boo'ee dabarse beektu gizee sana nam tokko tokko akkasidha. Yeroo sana keessa akkasitti dabarse gizee innis immoo dee guddaa ga'e akkuma boo'ee sana beekaadhaaf iyyee akkas ta'a. Taphadhu kaa Ameerikaan akkamiree? Isin ajaa'iba akkaataan itti nuti survive goonee Ameerikaa keessa jiraachaa turre waan dinqiidhaan isin jira. By the way, father, ilmi keessan kun maal hojjeta? Inni itti gaafatamaa gandaati. As ganda duwwaa sadiitti hoogganaa gandaatiin. Wow, ganda banate? Lakki siin gallee? Ganda kan dhuunfaa isaatii banate jechuudha. Nama guddaa ta'eera jechuudha akkas taanaa. Abbee qabaleen kan mootummaati. Inni immoo hoogganaati hojjetaan. Akkam akkam yaaddati? Kun akka qoosaatti ilaaluun isin irra hin jiraatu kana. Qabalee banate jechuun koo bar waan guddaadha. Boodarras deemee deemee kan isaa godhachuu danda'a bakka. Wow. I like him. Jaalladheera mucaa keessan kana. Dadhabdee taarra fiimee maaloo? Maaloo isaa? Eessa deemtu ree? Jarra Ameerikaadhaa dhuftan immoo muudii akkas hin qabina. Nu akkatti jirrutti jirra. Eshi piraankiin keenya immoo hin dhumu. Piraankiin jara keenyaa tokko hin dhumu. Piraankiin jara uummatuma gowwomsuudha. Namni garuu waan inni boo'uuf awwallaale. Namni garuu yeroo argu hin boo'a waan dhugaa rabbicha. Ilaaleetuma boo'a namni. Kanuma akka diraamaadhuma akkasitti argaa boo'a dhugaa rabbi. Meemee diraamaa jira bicuu seerraa laalla. Gootota keenya akkuma beekamutti gaafa sargii kootii beeloo koo baafadhee galgala sanuman bade. Erga bade guyyaa 2 na ta'eera. Har'a deebi'ee Sa'idoo sarpiraayiz gochuuf gara manaa deebi'een jira. Maatiin koos hin beeka. Siistarii biran dhokadhee ture. Sababiin badeefillee harka kafalachuuf isallee wabiillee jechuudha. Maal akka jedhan dhaga'uuf akkam akka ta'an dhaga'uu fi wabiin Sayidoon akkuma beektanitti na barbaadaa jira. Sayidoon na barbaadaa jira. Anis erga badee guyyaa 2 guuteera. Isatti bilbilee furtuun isaa harka jira. Mana bannee kinoota akkanatti buna qoqopheessinee sarpiraayiz gochuuf eegaa jirra jechuudha. Bakka furtuu sammaa dubbattee amma idaa na goosisuu feenallee wajji harka keessa qabaa naan jedhaniif. Ani gaafan deemee furtuun na harka hin jiru. Sayidoon isatti kennaa hoo seenillee isaa yookaan sayidoodha. Saniif. Okay, akkuma beekamu anis baduu isii guyyaa baddu natti hin himne kama badde agarre amma mootu argamuu isii anatu dura arge. Sa'idoo fi wabiillee quban qaban. Duraan dursitee natti bilbiltee sababni anallee naa bilbilteef qulfi maaf ni ulaan irraa bane na fakkaate. Kanaaf. Ati ammallee ati nama sodaachisa. Ati booda yaa ajjeeste kaatee Like amma booda duraafuyyuu na ajjeeste na awwaalte piraanki na jedhe. አንቺ ለወደፊትም ገለሽኝ። ቀብረሽን ፕራንክ ነው ሳትይኝ አትቀሪም። ሰይዶ አንተም እኮ ቀብረኝ ነበር ያን ሰዓት ላይ። እሺ፣ በዛን ሰዓት ወዲያው እኮ እኔ ወዲያው ነው ወዲያው አይደለም እዚህ አላቆይም 2 ቀን። አይደለም ሰይዶ፣ አልፌ የመጣሁትን ታውቃለህ አይደለ ሰይዶ? እሺ እዛን ቀን እኔ በተለይ ለአንተ ብዬ አይደለም አዩ፣ ይሄ ይኸውልሽ። ሰውዬ ያስገባኝ ጣጣ ውስጥ ነው። አንተን ብድር ለመመ እባክህ ስሜን አትጥራ። Bareechaa ilaalaa dhugaa rabbii wanti sobaa fuulumarraa beekama bakka gizma fuula jara agartan beektu waan sobaati. Haa ta'u shimeme waan dhufu laallaa sichis ilaallaa piraankii ta'uusaaf dhiisuusaa immoo bareechinee adda kan baafannu ta'a. Kun yaada kooti piraankiin piraankiidhuma silumaa mimi gara fuulduraa immoo waan itti dhufu ilaalla. ተነሳ ፋኖ የሚል እንጂ ተለጣፊ አንቺ ምን አገባሽ? ለፋኖ ሙዚቃ ምን አባሽ አገባሽ አንቺ? ቁማጣ እንዳስጭ ነው የፋኖ ሙዚቃ ምን አገባሽ አንቺ? ትግራይ አየሽ፣ እኔ በስነ ስርዓት ነው የተቀጣሁልሽ። የፈለገ ከፈለሽ ተዘቅዘቂ እንደ አማራ ሙዚቃ ምን በቃ አገባሽ? በህግ አምላክ። እና አንቺ ምን አገባሽ? እንደ ምን አገናኝ? ፋኖ ሲባል ደምሽ ፈላ። እኔ ተናድጃለሁ። አይ ይፈላል እንደ ፋኖ የኦሮሞ ጠላት ስለሆነ ነው እንዴ። ከዛ በስነ ስርዓት የተጋሩ ሙዚቃ ከሆነ ይጨፍራሉ። ከዛ በኋላ አይጨፍርም። ኦኬ፣ አንደኛ ቅጣት መንደላይ የሚል ሙዚቃ ትጨፍሪያለሽ። መንደላይ። መንደላይም ቢሆን የማሊ ወንድ ልጅ ቆረጠ ዲቃላም ቆረጠ ከሆነ እኔ አልጨፍርም። ከፈለሽ የተጋሩ ሙዚቃ ህይወት እንግዲህ ህይወት ህይወት እንግዲህ የስምኝ ነው ቆንጆ ተለጣፊ እንዳትሆንሽ። ምን አባሽ አገባሽ? ተለጣፊ እንደ ሰድብሽ እንዳታርግኝ። እጂ ከሰደብሽ እኔ እንትን አደርጋለሁ። ምን እንደ ብርቅ ነው እንዴ? አጫውችኝ። እኔ በስነ ስርዓት ወያኔ ያልሽ የተሳደብሽ ሙዚቃ ያረግሽ ወያኔ እኮ ስድብ አይደለም። ወያኔ አንቺ ነው። ወያኔ ማለት ትግራይ ነው እኮ ወያኔ እኮ አያገባሽም። ወያኔ ትግራይ አይደለም። ትግራይ የትግራይ ህዝብ ሌላ ነው። ወያኔ ሌላ ነው። አያገባሽም። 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 ቢሆንም ታዲያ ምንም አያገባኝም። እኔ እንትን ያሰጣው አንቺ ተለጣፊ ለወያኔ ነው ጥሩ። አንቺም ተለጣፊ ነሽ። ስሚኝ፣ እኔ ታዲያ ተለጥፌያለሁ። ምንም መቼም እኔ አማራዎቹ ጋርና ከኤርትራውያን ጋር ተለጥፌያለሁ። በህግ አምላክ ተቀጭልኝ። አሁን እኔ Dhiiroo maal goona kan dadhabne dubbachuu dadhabne warra afaan barattan nu gamte nafxanyoonni. Haadha faaxeetiif. Haadha faaxeetiif. Bakka balaan tiktookii oomuun dhaabbatu kan wal nyaatu uummata sababa jaraatiin jarree barbaadanii lokkasaniituma biraa darbu uummata biyya keessa jirutu akkasitti wal nyaata. Jarri iddee barbaadan ta'anii akkas ta'u garuu kan asii balaa keessa galu anaabsi. Tole, mee gatii x kana barbaadime abshaan. Maanni barsiisa kaleessa x balleessineerra waan du'a barbaannaa barsiisa maal ta'anii. Silaa waan jettanii dhabdani gatii x kaleessa balleessinettee mee gatii y immoo barbaadime. Maali barsiisa maal wal dadhabsiisnaa yoo ma duster yoo bade mana maal qaba barsiisa maal taatan isin immoo duster maan balleessaatiin galla maali barsiisa. Jazbaa haadha kee deemasi kosi. Xiin yoo bade waa'ee maaliin badaa dusteriidhaan. Bakka dusteriidhaan bada kostarra jarra barataa jirtan ulaa akka waa tokko hin sodaanne. Confidence mana barumsaa keessatti. Dhiiroo maal goona kan dadhabne dubbachuu dadhabne warra afaan barattan nu gamte. Hayyee barattoota kiyya mataa guddistanis hundinuu nagee qabdan isin jecha yeroo dabaree qaraatii maalirra dhaabne? Lafarra dhaabne. Koo gabbee ilmoo liqee koo gabbee koo gabbee jazbaa haadha nyaate lafarra naan jaasanuu taa guddisee. Sorry, sorry, xiqqoo xiqqoo aareetii xiqqoo dhiifama naa godhaa dhiifama naa godhaa. Hayyee itti fufna itti fufna. Gaafiin takkaan qabaa isin dura gaafii takkaan qaba. Qoo isin gisee hunda kila periodii mukiyyee irratti akkana jazbaadha moo periodii hunda irratti isin hundinuu jazbaadha subjectii hunda irratti? Ee jazbaadha jazbaadha. Hundarrattuu jazbaadha hundarrattuu. Kunfaan likki jazbaadha laa kun laa jazbaadha laa inni kun likkitti. Gaafis gaafadhaa umeeti. Maal gaafachuu feete? Qal'aan mutakkan si gaafadha qal'aalee afaan Oromootiin afaan Oromoo. Gaafadhu kaa maal akka abadda? Nyaata owwaa nyaata mi'aawaa. Daash. Qal'aalii dakaa du'a kun afaan naa kaayi. Afaan naa kaayi jaadha keetiif himi jiru akka qaalitti tala nyaata afaan si keenyaa mataa guddisee warra keetiin jeeree nu afaan si kaa mataa guddisee beesi kilaas sana si nagarii nu bodii. Mee ati siin gaafadhaa siin gaafadhaa ati maas si gaafadha gaafii qal'aalii takka maas. Miliyoona 5.7 moo miliyoona 4.6 caala? Barsiisaa waa hundaafuu aan akkana fakkaatutti garuu rabbii caalaansaa. Rabbii caala naan jee abboleessoo rabbii caala naan jee. Yoom bee wayya kilaas tani yoom bee wayya dilii nana jirtanis yoom bee wayya hin taane. Dhugaadha bakka ituu miraatiin kilaasicha gadhiisu wayya. Ilmoo liqii jedheen iyyuu barsiisachi. Ilmoo liqii abbaan akka itti fide beeka. Mombali nanga. Kasongo. Seenaan isin gaafatan dagatina ishii. Isa biraatiif immoo dhimma dubartootaan wal qabsiisnee maalii goonee akkas deemnee waajjira deemne. Isin har'a kan waa'ee dubartoota waa'een Iisaan hangana dubbatee kun isin ciqu dhimma dubartootaan kan wal qabatu waa meeqa uumamee ture magaalota garaagaraa keessatti. Godinaalee Oromiyaa keessatti waa meeqa ta'ame dubartii irratti. Waa'ee dubartoota ijoolleen shamarran keenya kan barumsa dhabanii hijaabni irraa mulqameef dhimma dubartootaa wal qabsiistanii maaf mana seeraan deemina? Deemtanii beektanii isin irratti? Dhimma islaamummaa dhimma garaagaraa irratti dhimma shamarranii wal qabatu meeqaa meeqa uumame? Saniif dubbattanii warri akka biyyaatii fi akka magaalaatti illee hin qabna nu jennu nama guddaadha. Ati silaa nama waan kana ni tasgabbeessa jennee nu eegnudha. Bakka nu waan kana irraanfanneerra maaf deebitanii nutti kakaastu isin? Deebitanii nutti hin kakaasin, irraanfanneerra wanticha. 13,000 haa ta'u, 20,000 haa ta'u, waan barbaade jechuun danda'a, waan barbaade haa ta'u, nu irraanfanneerra. Mucaanis dhiifama gaafate gara uummataatti deebi'ee jira. Bakka nus irraanfanneerra, isinis irraanfadhaa wanticha kana. Naa sagantaan ammaaf qabannee kanuma fakkaataa sagantaa biraatti ammoo walitti deebinutti.